كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii teenyaa Almuharramaatti jettu kutaa 39ffarra jirraa. Turtiin teessan hojii haa taatu. من المحرمات بيع النجش. Waan haraam godhamerraayi gurgurtaa wal daguudha jechu. Wal daguun waan gurguran keessatti caalbaasii wal irratti oofuun najishii jechuun waan bituun deemne takka akka namni bitu san dhugaadhaan bituu deemu sun gatii da'uuf jecha isa gubbaadhaan dhufanii ziyaadaa kennuun, ibaloo hangana kenneemi, anis hangana kenne itti hidhaanii wal gowwoomsuu jedhama. Kun gurgurtaa wal gowwoomsuudha jedhama gabaabdumatti. Hiikkaan isiidhaan najishii jechuu kana bal'ifnee yoo laalle, وأن يزيد في السلعة من لا يريد شراءها ليخدع غيره ويجره إلى الزيادة في السعر. Namni waan takka bituudhaan deemne ufi bituudhaan deemu ka bituu dhugaadhaan bitutti jiru san boodaan dhufe gatii itti dha'e, akka inni naatuun kennine, akkamitti narraan kana kenne, hayyee isima waan kooyitu namni narraan ida'ee kenne je'ee, ka dhugaan bituu deemu sun akka ida'u nama bitu idaasisuudhaaf moggaa deemee, namni tokko ka bituu hin deemne, ka maallaqaa keeshaa hin qabne, ka fedhii waan saniitis hin qabne, nama sanirraan maallaqa ziyaadaa kafaluudha jechuudha. Wanni deemuuf maal? Ka dhugaadhaan bituu deemu san idaasisuudhaaf jechuudha. Akka inni maallaqa ida'ee kafaluuf. قال صلى الله عليه وسلم، نبي ربي وان كان رادو عليه الصلاة والسلام كجي: ولا تناجشوا، ولين غوومسنا، ولين رنچارتان بتنا داجي، ولين رت چالباسين غولين داجي. حديث بخاري. وهذا نوع من الخداع ولا شك. والغوومسودا ولت ملباسودا ولت غرتي حمتو يادو شر دواني. قال عليه الصلاة والسلام: المكر والخديعة في النار. نبي كان عليه الصلاة والسلام حديث غرتي إسرا وديفم كيسة تكجي، namni heela mala namatti baasu, khadii'aa nama gartee ganuun, gantummaan, malaammaltummaan mala namatti baasuun ibidda jahannam nama geessiti. Namni waan kana haala kana lameen qabu ibidda seenaa jiru. وكثير من الدلالين في الحراج والمزادات ومعارض بيع السيارات كسبهم خبيث لمحرمات كثيرة يقترفونها. Namoonni dallaala jedhanii bakka horii gurguranitti, bakka meeshaan adda addaa shaqanni gurguramutti, bakka midhaanitti, magaalaa gartee konkolaataatti, bakka adda addaa magaalaa bakka ilmi namaa gurguratutti kaanii fi kaan jidduu deemee waliin dha'ee, ati hangam kafalta, ati hangamiin fudhatta, abbaa bituu fi ka gurguru akka waliin garre godhee hattuudha jechuu jarri. Dalagaan isaanii dalagaa fokkattuudha. Namummaan dallaala jedhan kun hundi dalagaan isaa dalagaa fokkattuudha. Haraam hedduudhaatu keessatti walitti qabamee jechuudha. Haraam hedduu, maallaqa fokkataa, maallaqa badaa, karaa badiitiin nama seenuu jechuudha. Ati waan takka osoo hin dalagin akkanuma dhaabbattee nama nagaa wal bituu deemu gamaa gamana dhaabdee jidduudhaa waa cirachuu jechuudha. Dalaydee, huurkitee, laffaatee, meeshaa sana achii fuutee achi geessitee, waan waa takka gootee sana irratti bu'aa yoo argatte waaman qaba. Akkanumatti arrabuma baaftee, ati arrabuma keeti nama silaa ofii walirraa bituu bakka bakka dhaabdee, kun hundi dhoowwaadhaa jechuudha. Beeyii najisii tayyannu tana walirraan gowwoomsu, ibaluu hangas kennee bara jettee itti kijibda. Ka bitatuu deemutti ni kijibda, ka gurguratutti ni kijibda. Ati yoo dallaala taate gamanas kijibde, gamanas kijibda. Akkasitti jidduu tanaa waa ciratte, kun hamtuudha jechuudha. Kun hin barbaachisu jechuudha. Ka gurguru gatii duraa qaqqabda. Ka bitatu itti ol fuuta. Jidduu lameen tanaa waa murattate. Kun haraami, dubbii dhoowwaadha, dubbii badduudha jechuudha. Waan akkanarraayis namni muslimaa fagaachuudhaatu barbaachisaa jechuudha. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.